Miti dubbiin. Rakkoon qabu bara akkanatti maa rakkattaati waliin siin jedhaa jira bara. Fiddeemi. Arrakkadha siin hin jenne, na dhaggeeffadhu. Amma dubbii rakkootiif hin dhufne, dhaggeeffadhu. Kaafati maalumas rabbi si godhe. Bara borullee akkasi deema, borullee qaaqa biraan dhufaan qaaqa san sirraan feene sillee akka tuqamtu hin barbaadu Mariam. Boru amma akkana gootee akkas gootee Kanaafuu siin maal jedhan. godhee raaftamu mee mataa dubbii ammati. Fakkeenyaaf Akkana gootee eega akkas eega gootee waan siin ani jedhaan. deemuuf na Wanni dhorkite mataa akka dubbii yaada siin jedhu. keetiitiin maal haasaarta? Wanni mataa dubbii siin jedhu Arafaat. Si faana deemaartii mi? Si faana waan ati jette dhagaartii mi? Damooza akka ati dalagi jetteen dalagaartii mi? Jettee namaati kan na jibbisiisaaru jedhaartaa mi? Mucayyoon tun si azzaallatti yookaa haala kanaan si faana deemuu isii yoo itti amantee jaalattee jiraatte saraatanyaa tiyya yookaa na hojjattuu tiyya gaafa jette hin hambifatta jettee namaa dhiistee. Lakki mucayyoo tana jette jetteen jedhaaran kun na jalaa balleessaa, jette jetteen itti haasa'an kun waan biraa keessa seensisa, an mucayyoma tana faana deemuu hin barbaadu gaafa jette immoo bakka kaansilii irraa gootee, cancel visa kee cancel gootee, sii galee, nama yookaa dabarsitee yookaan housemaid abbaan fedhe haa dalasiisu, abbaan fedhe wanni akkana haa godhu, anumattu yookaa as deebistee bakka akkana hin dandeenye haa argadhiistu, na dalaysiisuu hin danda'anii jettee as dubbatta. Gaafa kana sirraallee waa hin bu'a, anarraallee waa hin bu'a. Amma immoo akkanatti namni nakka aara akkam goona jennee ajandaa as bira dhufnee jettee namaatiif jecha isiillee kaasuu hin Ani qabnu. amma dhaga'i, akki ati itti deemaartus akka biraati, yaadni kiyyas akka biraati. Yaada keettu naan galiini bar, maal akka jedhaartu. Dhaggeeffadhu. An amma mataa dubbii wanniin dhufeef mucayyoon tun dhuftee dalagachaa jirti. Warri jeequmsa garagaraa irra kaaftan, mucattiin tun tokko biyya namaa kana keessa jirti. Fuudhee fidee masalan haa dalagattuuf fidee haa dalagattu. Nasir Saad. Dhagahin. Mee yaa rabbii, mee rabbii jedhiiti dalageffati. Maal rabbi si godhe? Ani waa'ee kanaaf maa cinqama jedhaara bar. An akka obboleessa tokkoo gargaare mucayyoo kana, dalagattuun dalagatti, itti dhiistu itti dhiisti, sii galee. Sillee akka mataan dhukkubu barbaadu, anallee akka mataan dhukkubu gaafa duraayyuu dubbadhe, sababa kiyyaan akka kutaa walitti hin buune. Ani akka nama tokkootti yookaan akkasi gargaare, Mariamillee akkasi Mee gargaarte. na dhaggeeffadhu obboleessi, ati maaliif garaan hin yaadne na oofta qoy? Si oofaan jiru, kiyyaa dubbataa jira bara, nama dubbataa jira. Maaf waa'ee kanaayyuu haasofna deddeebine? Yoo taate mucayyoon tun Maaliif dhaggeeffadhu, maaliif hin haasofne? Dhaggeeffadhu, wanni haasaa jiruuf mucayyoon tun masalan gaafa bismillaa jettee haadhaaf abbaarra manaa baate amaanaa kiyya keetiillee miti. Amanii fudhu. Amanii fudhu. Amaanaa kan kee yoo ta'e erga siin deemsisaa jiraate. Amaanaa akka amaanaatitti amaanaa kiyya marfeen isii waraanuu hin qabdu. Dhaggeeffadhu. Atillee dhaggeeffadhee baraati, waan beekuu dhabdee jira. Warra miidiyaa eegdee baasuu hin Na dandeessu akkam ficcisiisi goota? waan inni an dhufeef na ficcisiisi yaa obboleessa kiyya, maaluma taate? An main pointii si hime amma jala sararee Mariam waa'ee Arafaat warra kaasee. Pointiin egaa Waa'ee waraqaa fixanaa hin tafati. Waa'ee Arafaat waraqaa fixeemi, waraqaa fixeemi Arafaat, Mariam na him, waraqaa fixeemi. Wallaahi እችላለሁ እኔ waraqaa fixeemi. Ani sii dama dubbadha, sii galee, waraqaa fixeemi. Sababbi dhuunfaa kiyyaati kan biyya kanas yookaan hin fidinne haa ta'u, wanni sun fixeemi. Waraqaa kana hanga itti baaste yoo ka si faana deemaa jiraatti of faana deemsisu, yoo si faana deemaa hin jiraanne atillee rakkatiin alallee rakkisin, mucattiin illee akka rakkan mana madaamii galtee haa dalagatu of dandeette yookaan biyya haa deebitu boru ganama jecha. Wanni biraan jiru yoo garuu jette jettee namaan Maal dhagahu inni fakkii? hin jiraachisaan Maal dalaysiisaa rakkoo qabdaa? dalaysiisa. Rakkoo qabdaati. An akkin sii jechaa jiru, wanni an siin jechaa jiru, mucayyoo tana fidee warroonni ammoo keessaa wantoota yaani wantoota hin barbaachifne keessaa wanni jette mucayyoo tana irraa tasgabbaa haa dalagattuu, dalagachaa jirti. Waraqaa isii xumuree waan silaasii biyya kana keessa barbaachisu xumuree fi mindaa qabdii, mucayyoon tuni irraa tasgabbaayaadha. Waan silaa hin malle, waan anallee qalbii hin tuqu hin narratti hin oofina. Akka kutaatitti illee am kutaa bakka bu'ee geetittis akka arsiisittis ta'e bakka bu'ee hin finne jechaa jira malee anini yookaan mucayyoon tun akkanaa, mucayyoon tun akkas jechaa Jedhaartu furmaata jedhaartu, furmaata kee dhabee bara. Wanni ati jedhaartu sun gonkumaa hin danda'amu. Wanni ati jedhaartu afaaniin usuu hin danda'u manni. Si qeequu hin dhiisu manni. Waan beekuu qabdu bara. Ani maaliif si himaara beektaa Mariyaam? Kaleessarra baay'ee qeeqamaa ture, arrabsamaa ture. Sin dhiisan kana, wallaahi azim sin dhiisan. Si kakadhaan obboleettii tiyya Mariyaam. Abadan sin dhiisu manni, kana itti amani. Aa Arafaat akkana godhan akkas godhan, wallaahi sin dhiisan. Sii galee, kana gaafa nama hin dhageenye taate ati jabduu taate. Gaafa kun si ulfaatu Dhaggeeffadhu ni fadhi ulfaata. laal, an kanaa alala wanni haasa'u tokko hin jiru. Laal taa'ime, laal, Arafaat Toofiq isaa erga dhufte yoom isiin Dhiyeenya dhuftee miti. Waa heddullaadhaani nama ilmoo namaa nama rakkisuu miti. Haasaati haasoftu kunillee akka haasoftu kanaa miti. Okay? Akka Gitti na si himaaraan araat na si himaa jira. Nama fahamne, nama fahamne. Ani osoo nama ilmoo namaa rakkisu ta'uu taateeti jechuudha. Mallaqa kiyya baase waan tokko hin hojjedhu. Akkuma ati jette kana yookaan dabarsee mana madaamii galcha yookaan dabarsee akka fedhe godha. Okay? Laal Arafaat toofi. Kanan argaa hidii dalasii sansi sansi karaa karaan jiru bara. Sin dhiisanii waan kana itti amani. Na dhaggeeffadhu. Kanneen lamaan amantaatan. Shuuf damoozasii. Haa. Walii gallee kanaan ala jechuudha. Laal atillee jechuu haasaan kaleessa waliin haasofnee fi Maal haasaa qalee gilxi masimi ani maal sin jedhan hin hoo danda'amte abbaan fedhe viizaa itti haa dalagu kanuma si himaan an kalaama lama hin beeku. Viizaa itti haa dalagu abbaan fedhe yookaan immoo adabatteen teessi. Deengadda maal jedhaanii ture Arafaati? Jettee namaa dhageettaa hin dhagahin. Mariyaam waan sin jette bultaa hin bu hin bula'ee. Mariyaam waan sin jette hin dhageettaa ee jette jettee namaan dhageettaa hin dhaga'u. Hin dhiistaa waan Mariyaam sin jette hin gootaa ee hin godhe. Wanna isin jette mara hin ajajamtaa ee hin ajama. Damooza isin si kafaltu already si ta'e naa ta'e jettee teettaa ee naan jette. Waa kana hunda ee naan jette. Ee naan jennaan already haala kanaan yoo si faana teette Mariyaam si faana haa deemtu. Yoo haala kanaan hin deemne viizaa irraa haa dalagu abbaan akkas jedhu sun jarumatti ani gadi bahee dubbadhaa siin jedhe. Kanuma siin jedhe alaama. Biyya kana keessa oluma ka'aniituma yoo micattii tani idaa mootummaa keessa galchanii boru Oromoon gabbaatee wal kadhatteen alatti jechu akkuma ati jettu kanatti gaduma ba'anii guyyaa 2 irraa hojjetanii. Ani waa Kuni baraan ammoo waan galee waan qabataa si himee bara. Wanni jiru kanuma lamaan. Yoo haa si faana deemtu ammuma. Yoo si faana hin deemne ammuma odoon dalasiisne dura already gara takka gara takka jecha. Ati naa ta'e jettee lama ja'a as biratti amma mucayyoon tuni kunniin sin dhiisu manni. Yaani commentiin namaa sin dhiisu. Kana si hima. Kana amantee yoo waliin deemta ta'e waliin deemta malee Mariyaam sirraa dhorkuu hin danda'u waan kana. Namuu sirraa dhorkuu hin danda'u. Sammuu kee yoo ta'e malee. Ati jabduu gaafa taate jettee namaa dhiistee mucayyoo san bichaa control godhuudhaati. Arafaat si ta'aa jirti? Ee, abbaan fedhe boolla haasee. Arafaat yoo si ta'aa hin jirre garuu ganamuma kana ofirraa nama hin taane wayii ofirraa as taggaata. Naan taatu lakki ofirraa hin barbaadu. Naa ta'aa jirti, namatu gorsaa jira malee yoo jette isii hin qajeelfatta. Uummanni boolla seena. Uummanni kun Fati, hir'isa. na dhaggeeffadhu. Ani ammallee kana wanni jedhe ati nafa hamuu didde malee jechuu. Mucattiin akkayyuu ta'uu akka fedheyyuu ta'uu nama afaan wal beeku, nama wal fahamu, dhageesse, nama wal fahamu. Wanni nan jedhe warroota keessaan dhufanii karaa WhatsAppiitiin Maryam akkana si goote. Laal, osoo rakkoo takka isiin fakkeenyaaf rakkoo takka qabaattee isii hin argin fira isii fakkaatanii akka nama fira isii fakkaatanii jechuudha. Dhufanii warroonni akkasii warroota yookaan inboxii TikTokiitii miti beekuuf warroonni akkasii dhufanii jechoota hin taane. Subhaanallah, mucayyoon tun ilma namaati, boru mataan dhukkubuu danda'a yookaan hin beekamu. Warroonni jechuudha dhufanii Maryam qoricha nagaddiif qoricha gurgurtiif wantoota hin taane mucayyoo tanaan jedhaniif jedhaa jira malee ani Okay, naa gadi bee maree fudhachuu hin dhiisne. Kana immoo sirraan dhiisan siin jedhaa rakaan. Kana wallaahi aziim siin dhiisan. Haa Akkana dhiisuu baate jechuun akka hin isaanii. dhiifne beekaa bar. Fati, akka hin dhiifne nin beeka bar, akka hin dhiifne nin beeka. Walaakin jechuudha akka namaa tokkotti wanti kun osoo jechuudha osoo boru wanti biraa hin dhufin ummanni Oromoo kana dhagahuu qaba. Osoo awwaata akka micayyoo tanan godhi, osoo micayyoon tun hin beelayin, kunoo laal IDC hojjedhe kabajaan baasee fidee biyya namaa kana keessa isii rakkisutti hin jiru. Fidee mana kiyya dalasiisee mindaa isii dhoorgachaa hin jiru. Warri akkana jedheef WhatsAppiin dhufee jechuudha. Waa akkanaa kun kana oofu ummata kana gurra haa buutuuf jedhe malee ani yookaan micayyoon tun waliin deemaa hin jiru. Yoo haga fedhe waan fedhe ta'e ila mana madaamiititti illee jechuun namni wal lolee madaamiin wali bo'ee boo'ee fixatee icci jedhee waan meeqa jedhee akkasuma waggaa 3 4 fa'a waliin dabarsa. Walii gallee mana madaamii yoo deemte kun jechuun namni wal danda'a. Nu nama afaan tokko dubbatuu miti. Yoo afaan tokko illee hin dubbanne, nama afaan hin beekneenu namni akkasitti hundi isaanii jechuun ijoolleen ati biyya namaatti argitu kun hundi jechuudha akkasuma jiraatan waliigallee miti. Ani amma bee ani sumaaf yaadeetti wallaahi lazim Mariam kiyya sumaa miti, sumaaf yaade. Maal sin jedhe beektaa? Arafaatiin yoo itti amanta ta'e. Amma Arafaatiin yoo 100% mucayyoo kana Itti akkaan aman itti ajajetti na amantaa ajajamti jettu dammoota kani gaafa gaafa achi Yaan keessa si itti amantoo sin jedhu na dhageega ammuma ammuma bee amma bar wanni ulfaatu bar ati yeroo hin dubbatta malee nama hin dhageeffattu. Yoo itti amanta ta'e isii hin qajeelchaa waan jedhu tokko sii galee akka ati jettetti sii bulaarti gaafa ta'e oduu namaa dhiisuun dirqama beekta. Kana himuun kee illee dirqama naa gala ishii dubbachuun kee bareeda baga dubbatte. Haa dhaga'u namni hin dhageenye. Anillee hanga tokko marrajaa hin qaba hin beektaa miire iskoortii haa ta'u jechaaf dubbachuun kee bareeda. Garuu amma boodaaf ammaaf amma boodaaf Arafaatiin yoo shakkii irraa qabaatte yoo jettee namaa saniin deemti akkaan ajajetti hin bultu dalagaa dalagattee nama jijjiiramuu miti jettee yoo ka itti hin amanne ta'e mucayyoo tana ammallee hin araffanne sii galee yoo lakki hin homaa hin taane naa deemti qajeeltee akkaan jedhutti naa deemaa jirti jette ahla wasahlan jedhii furadhuuti ofirra qabadhuuti waan jiruun waliin deemaa yoo lakki jette garuu ammallee sa'aatiin hin araffanne lakki danda'aan hin jiru oduu kana mootu ani boodullee hin qaaqamaa qaaqa kan danda'u gaafa jettullee yoo ta'e wanni araffade wayii hin jiru. Kanuma lamaan siin jechuudha. Maaltu na rafade yoo jettu masala. Yaani amma sa'aatii kanatti of amma sa'aatii kanatti wanni ati baaste yoo mallaqumaa mire yoo ta'e illee yoo garas illee ka deemu wanni ati amanuu qabdu yoo jettee namaa hin dhaga'u jetti okay, I will. Yoo garuu jettee namaa boru qaaqamu san illee hin dhagaa yookaan if boru waan wayiin harka mucayyoon kun zoorti jettee shakkii kan irraa qabaattu ta'e wanni waliin si cinqu hin jiru baatii mana madaamii haaseentu mallaqa san itti karan kadhatanii yoo